filannoon tokko dimokiraasii ta'uun isaa haala beekamaa ta'een haala mul'ataa ta'een akkuma kan addunyaatti walitti hidhamee waan jiruuf barnootaan namni fagaatee waan jiruuf akkuma kan addunyaatti namuyyuu itti quufee bira dhaabbatee kan isaaf ta'u jiruu kootiif jireenya kootiif ammoo irra guddaa nageenya kootiif eenyu laata kan naaf ta'u jedhee filatuu qabaadha. Teessoon mootummaan tokko kan inni qabamuu qabu kan akka dargaggootti amannu filannoodhaan. Filannoo alatti namni dhufee biyya bulcha jechuu hin danda'u. Sagalee ummataatiin waan ummanni fedhuun laphee ummata keessa dhaqee teessoo qabate irratti hawaasni kan faana hiriiruu danda'u waan ta'eef iyyuu filannoon nuyiif akka biyyaattis ta'e akka dargaggootti sadarkaa guddaatti eegganna jechuudha. Maaliif nageenya biyya keenyaaf guddina biyya keenya boriitiifis biyyi tokko teessoo mootummaan qabatu filannoodhaan qabachuunsaa faayidaa olaanaa qaba akka biyyaatti dhiyaata. Filannoo dimokiraatawaa taasisuun nageenyi biyya keenyaa akka mirkanaa'u misoomni biyya keenyaa akka dabalu waliigalteen nu biyya alaatiin illee qabnu dippiloomaasii keessatti bu'aa akka nu argannu nu taasisa jechuudha. Barnoonni addunyaan kan ittiin guddatu barnoota kana eenyu fooyyessee wallaaluma keessaa eenyuun nama baasa laata? Beela biyyi hundii waggaa dheeraattiin saaxilame keessa eenyutu nama baasa? Ammoo nageenyi kun akkamiin gadhaabata eenyu laata jedhee nama nageenyaa isaatiif beela keessaa isa baasuudhaaf rakkoo isaa immoo garqabee kan golaatiif kan fuulduraa ilaalee nama isa baasuu filatuun isarraa eegamaadhaan jedha. Mootummaa filachuudhaaf dargaggeessi jalqaba irratti borii egeree isaa boriitiif waan isaaf madaalu waan nagaggeessa jedhee yaadu umuriin isaa waggaa 18 ol kan ta'e kamiyyuu qixa kamiin iyyuu dhaqee hirmaatee kaardii filannoo isaa fudhatee guyyaa filannootiif qophaa'uun isaa baay'ee murteessaadha. Paartilee morkattootaan dabalatee qaama hawaasaa dubartoota dargaggoota qotee bulaa daldalaa qaama adda addaa wajjin mariin bal'aan gaggeeffamaa ture jechuudha waggoottan darban kana keessatti. Kun immoo bu'aa nageenyaa jalqabaa irratti akka argamuudhaa fi inni kan biraan immoo misooma keessatti gahee guddaa akka argannuuf jechuudha. Marii kana gaggeessuun filannoon keenya akkuma amma mootummaan keenya qabatee jiru dimokiraatawaa fudhatama kan qabuuf haqa qabeessa kan ta'e filannoon haalana filatamu. Kanaaf isa kana milkeessuu keessatti immoo mariin adda addaa sadarkaadhaan gaggeeffamuun barbaachisaadha.